tochi bikile suma farsa atti jabeessitiin biiwansa ana jina qalbii nakajele golochana dami salamata bareetitti sikkoota walaabu akkam godhee garaan ilaanfata bareetitti sikkoota walaabu akkam godhee garaan ilaanfata bareetitti sikkoota walaabu akkam godhee garaan ilaanfata Injineer Ken kitaaba bareedaa kana barreessee hawaasa kana dhiheessee akka namni dubbisee irraa baratu godhee jira. Waan baay'ee itti nama gammachiisu baroota dheeraadhaaf seenan Baalee, seenan Arsii, seenan Sikkoo Mandoo in dhokate. Qa'ee biratti warra gibira gabbaruu dide barreessan. Nuka muka nyaannee biyyaa baanee qa'ee teenya gadhiifnee boolla jalatti hidhamne seenan keennan barreeffame. Wanni barreessuu dhoogge in hin baratin nama barate hin qabne mirga hin qabnu baroota dheeraadhaaf shiftaa jedhee mootummoonni kanaan dura qa'ee teenya shiftooman beeka. Barri nu ija bananne barri nu mataa ol qabanne bara baartiin badhaadhinnaa Dr. Abiy Ahmed biyya bulchu barakan. Barri nu Itoophiyaatti dabalamne barri nu biyyatti dabalamne barri biyya teenna holqa soof marri taa'ee Dr. Abiy Ahmed bultii sadiif biyya bulchi qa'ee Sikkoo Mandoo qa'ee rabbi uuman faaye qa'ee ifdhiisii Itoophiyaa qallabdu seenan isii dagatamtee kumaatamaan namoonni keenya kan dhuman maqaan isaanii tokko barraa'uu hanqatee maqaan isaanii tokko kaafamuu hanqatee osoo Oromoon guutuun addunyaa gubbaa jirtu namni jalqabaaf qawwee sirna nafxanyatti dhayin osoo taanuu nama nuu barreessu dhabuun nama nuu himu dhabuudhaan seenan keenya duubatti hafuun beekamaadha. Kana waan ta'eef dhaloonni amma jirtan akka injineerticha kanaa taatanii seenaa keenya ka dhokate gootota teenya ta dhokate orma barre gibira didee gaara guyyaa tokko yoo bahe saniin faarsan nu ammoo biyyaa itti baanee qabeenya keenyatti dhabnee manni keenyatti gubatee Baale keessaa namni manni isaan gubatin namni obboleessi isaan du'in hin jiru qabsoo Oromoo keessatti. Oromoon injifattee beekneeti har'a nagaya keenya eeggannee qa'ee teenya qa'ee tasgabbii goonee ilmaan teenya barnootatti amma akka seenanii baratanii kitaaba kana barreessan ka goone nagaya argannaan. Qa'een nagaya hin qabne barnootan argattu. Qa'een nagaya hin qabne misooma hin qabne. Nagaya keenya eeggannee qa'ee teenya eeggannee sadarkaa kana geenne. Kanaafuu kana caalaa jajjabaannee gandi waltahii barnootan godina kanaaf fakkii ilmaan isaanii baay'eetu barate baay'ee nutti toltan ganda kana ganda keessanii fi ganti Aqqaashaa dhugaatti godina kanaaf moodeli yoo jenne sobaa miti. Kanaafuu gandoonni kun qabsoo Oromoo keessatti illee bakka guddaa qaban beeynanu qabsoo Oromoo keessa gahee guddaa qaban. Gahee san qabaachuurraa kaka'e kitaaba barreessan har'allee kuroo ilmaan isaanii fagoollee nurraa jiraatan asii ka'ee Booranallee jiraatu qa'eeteenna jira har'a kuroo kitaaba kana nu barreessee nuu fidee jira. Baay'ee hafa namni barreessuufii qaban baay'ee jira namni keenya bar nama Oromoo jalqabaa qabsaa'e osoo tahaa jirru nuu barraa'uu dhabuudhaan gootota meeqa dhabnee qa'ee tanatti abalu jennee kayoo odoon lakkoofne jennee lakkoofne keessaan baane namni tokkollee maqaa isaanii barreessee hin jiru. Maaliif ree ilmaan teenna tun baratin ormilleen qa'ema fi barreessa wama beeku barreessa namni
kitaaba ifii barreeffanne dhabuurraa kaka'e kitaabni ilmaan teenya osoo waa barreessite kitaabni isiin barreessite seenaan Oromoon baalee qabdu namni muka qabsoo jecha nyaate namni boolla jalatti akka Huseen Budee boolla seenaan isaaniin barroof seenaa isaanii akka barreessitan yeroo beekumsa kana nuu dabarsitan gootota keenya maqaa isii as keessaa akka hin dhabne gootota keenya bari karaamani yoo abbaan ifirraan himin namni namaa himu hin jiru bara durii Oromooni walii himti arra abbaan himatu malee namni namaa himu hin jiru kaleessa Oromoon walii himti seenaa arra abbaan himatu malee seenaa namni namaa himu hin jiru waan ta'eef seenaa keenya akka barreessitan ilmaan teenya jabaadhaa obboleessa kiyya injineerticha kanarraa fakkii fudhadhaa kitaabni haa barraa'u seenaan teenya haa barrooftu dhaloonni dhufu haa baratu baalee maal akka taate qabsoo keessatti kalee maal akka kafaltu yoon barraa'in maaltu beeka gaafa warri amma beeku kun dhume seenaan sun achumatti dhaabate jechuudha kanaafuu isin ilmaan keenya mana barumsaa keessatti kitaaba babbareedaa barreessaa seenaa sikkoo mandoo barreessaa seenaa odaa roobaa barreessaa seenaa holqa soof marsoofaa dirree sheekanaa Huseen barreessaa kitaabni har'a barraa'e kun burqaayyaa'een dhumne injiinar Ariiz Abdullaahitiin barraa'e kitaabota mata boqonnaalee gurguddaa torbaa ol of keessaa qabu boqonnaan jalqabaa isarratti maal jedhaa kitaaba kana keessatti wanni baay'een taa'ee jiru keessattuu ni dandeessa jedha ati biyya malee biyyee miti jedha of dhageeffadhu jedhe diinni kee guddina sammuu keetiiti jedhe yeroon kee qabeenya keeti jedhe mormii sin barbaachifneef gaaddisa hambaan dhaqin jedhe gaaddisni sansaka keetii kan sona keetii kan odaa wayyooma keetii kan miiloo faana hambaa kan gogeessa gadaa hambaa kan naanniga hambaa kan dhibii tokko muratee fidantuu gooroo hambattiin si galu of ta'ii jiraadhu jedha kitaabni kun kitaaba kana ummata kana bira bahee gaaf dhaloota kana bira ga'e dhugumatti kitaaba sammuu namaa injiinar Ariiz Abdullaahii barreesse akkuma asiireef jedhu biildiingii ijaaru tokko sammuu namaa ijaaruudha kitaabichi xiinsammuu irratti barraa'ee kitaabni kun ammoo kitaaba ergaa gurguddaa of keessaa qabuu fi kitaaba uuma tokko iyyuu dhala ilma namaatiif murteessaa ta'ee fi jiruu ilmaan uumama Aadamii faawarraa ka'ee xiinsammuu gaafuumu namni barnootaan akka uumamin qara'ee akka uumamin barnoota baratee akka uumamin uumaa isaa keessatti rabbi gaafa wafa adamuuf akka aqliidhaan nama uume haasaa kitaabichi aqliidhaan nu uume malee rabbi barnootaan akka uumamin akka waan biraa nutti hin dabalin uumama sammuu ilma namaa keessatti rabbi gaafa Aadamii faawa'u aqliidhaan si uumee jedhe kanaaf dhaloonni maalidha aaqila jedha aaqilummaan dhalachuun dhaloota dhibii tokko murachuun ammoo fidantuu gooroo hambattiin galachuun uffate jedha kitaabni kun kitaaba sorgomsookon barraa'e fuula isaa keessaa ittee tokko dubbisee achi keessatti kitaabicha osoo dubbistu dhugaa rabbitti namni dhugaa waa xiinxalu waa yaadu akka ati dhaabbattee of laalaa deemtu si godha kanaaf kitaabni kun yeroo jalqabaatiif for the first time yeroo jalqabaatiif bakka sirni qoraa murtii Oromiyaa yeroo fiixeerra ture gaaf tokkoomee uummanni Oromoo miiloo waliigalaa jalqabatti murate murtii odaa roobatti yeroo jalqabaatiif eebbifame kanaaf ilma jalqabaa isaa argatee baga gammadde baga wajjin gammanne siniin jedhe ulfaadhaa galatoomaan isiniin jedha akkuma beekamu aartii Oromoo keessatti har'a afaan kanaan akka barreessinuuf afaan kanaan akka hojjennuuf afaan kanaaf dhaloota akka jijjiirruuf sadarkaa kana qabsoo cimaadhaan geenye gootonni hedduun wareegama hedduu kafalanii geenyee jirra sadarkaa kana
ammoo dhaloonni irraa maaltu nurraa eegama jennee yoo dubbanne afaan kana karaa teeknooloojiitti karaa saayinsiitti guddisuun dirqama keenya. Kanaaf anis ka'umsi koo kana jijjiirra dhaloota kana karaa diinagdeetti karaa teeknooloojiitti karaa saayinsiitti jijjiiree dhaloonni kun akka waan guddaa hojjetuufi akka bu'uuratti kanarraan tana fuula keessan dura dhaabbadhee kitaaba kana isiniin ga'ee jechuudha. Kanaaf yeroo kitaaba kana har'a sitti eebbifnu kaayyoo lama qabadhee dhufe. Kaayyoo lamaan kun inni jalqabaa dhaloota dandeettii qabu jira akka godina keenyatti dhaloota aartiirratti beekumsa guddaan keessa jirutu jira. Ka dandeettii kana baasuudhaaf chaalenjiin garaagaraa gufuun garaagaraa isa mudatee dandeettiin kun keessatti dhokatee hafaa jiru waliin du'aa jiru jechuudha. Kanaaf dhaloota kanaaf kaka'umsa akka ta'uuf iddoo kanatti fuula keessan dura dhaabbadhee osoo godina kanarratti eebbisuudhaaf sitti ulfaata. Carraa hojiileen iddoo biraa jirtan hanjamu asitti argamu. Kanaaf kana booda ammoo kitaaba kanaa miti. Kitaaba hedduu akka eebbifnu abdii guddaan dhaloota kanarraa qaba. Isinirraa qaba. Hawaasa kanarraa qabaa jechuudha. Inni lammaffaa kaayyoon aadaa dubbisuuti. Dhaloota dubbiseetu biyya jijjiiruu danda'a. Dhaloota dubbiseetu teeknooloojiitti fayyadamuu danda'a. Dhaloota dubbiseetu biyyaa fi ofis jijjiiruu danda'a. Kanaaf dhaloonni kun dubbisuu qaba. Wanni baranneef wanni guddaan akka dubbifnee biyyaa fi ofillee jijjiiru. Dhaloota illee jijjiiruufi. Kanaaf hundi keenyayyuu kana hubannee jijjiirama barbaachisu kana kallattii hundaan akka lafaan geenyuun isiniin jedha. Kanaaf namni iddoo yaadeen ga'a. Adeemsi bu'aa bayii hedduun isa mudatuu danda'a. Bu'aa bayii kana kutannoo qabaannaan, abdii qabaannaan, ofirratti amantii qabaannaan, rabbi irratti amantii qabaannaan bakka deemu ni ga'a. Kanaaf dhaloonni keenya kun jabaadhaa. Waan tokkotu jira dhugaa dubbachuuf an xiiqii keessan gale maali godinoota biraa yoo fudhannee ilaalle ji'a keessatti kitaaba tokko lamaatu eebbifamaa jira. Akka godina keenyatti ammoo yoo fudhate waggattuu kitaaba eebbisuun baay'ee ulfaataadha. Kanaaf aadaa kana jijjiiruu danda'uu qabna. Dhaloota aartii hedduu jira wanti kun jijjiiramee kallattii hundaanuu waan guddaa arguu qabnaa jechuu godina kana keessa dhaloota kana nuu arras jiru kanaa jijjiiruu danda'a jijjiirama kan fiduu danda'u nuyi. Kabajamtoota isin hundi keessanuu isinin jaaladhaa ummata koo qaalii baay'een isin jaaladhaa ulfaadhaa ulfinni isinirraa turu galatoomaa jechuun barbaada.